Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waan akkana dhageessanii jaartii afur qaba qaallachi. Haadha manaa afur qabaan siin jee bar. Afran kana jaalaltii inni isaanii qabu kamisiimu ta dura afranirraa ta afraffaadhaa ta boodaa san barniin jaaladha je'e yuhibbu wa hubban junuuniyyan jaalala maraatu jaalata. Sa'a sa'aatti isii to'ata waan isiin barbaadu gaafata. Ta isiin haajamtu bira kutee ta isiin hin haajamnellee waan naaf. Tasadaf padati jira tatti antu. Tafra Fatimi kanini mehun. Tasadaf padatana. Isi jeeti rahima safir ramure, fira safir ramure, ali Allah bir ramure, nama jalatun de bir ramure. Isi tana je bezamas. Mek. Amma ga tallamma fatin nafe. Afra fafi sadaf fasi me bek. Tallamma padambo yaruma garte tijabatte mariyatani ogu qabame. Yeroo san malee quban qabu. Guyyaadha inni dhufe maaliif beekti har'ani qabame bar. Guyyaa dubbiin jabaatte nama malee hin beeku jettee beekti isinu. Guyyaa jabaatte malee isin beeku dhumajii karaa gabaabaa. Taan takka hafeewu ta boodaa isiisan eenyuma bar waan irraa boodaa laal bocola maallaqa irraa callaa malee ittiin kannu. Waan isiin haajamtu ittiin kannu qubumaa hin qabu isii. Yeroo kana duuba tuutii wayii nama dhiiftire tarabbii itti dhuftee bar. Yeroo kana yaa'u hoomee afran kana keessa kophaa xiyya waa qabrii gadi hin seenu eenyu wajjiniin qabrii seenaa je'ee firraan maayyeetaniin akkasi jaaladhu san waan dhiisuu nu bannee je'ee yaada mana kiyyaa gaa akkaanti si jaaladhu ni beeytaa mijeetaaf rabbaas qabee kan jaalala maraatuu jaalatu san ka gaafate ay gowwaa itteen namni nama wajjin waa lamaa isa dhageessee miti. Dhageetti sitti haa tolu jetteen. Akkasuma goote jee taan gaafate ta'e si jecha alii ollaa firraa muresan yaa waan ragaa kophaan deemu naa wajji qabrii seenta akkam yennaan nama jiru kanuma jiruu fuudhaati an kanuma jiruutu ganaa na qaba ati nageetti suma haa tolu jetteen jechuutunis sataan san yeruma jabaatteen dhaqaamii duraanuu jeeti tan ogguma jabaatte malee quban qabne san bira dhaqe isin akkanatti qabrii gaa kun oduutiin dhiyaatte akkam yennaan jettee gaa sirraa dhaabba hafuulleen annamuma dibdi laakiin ammoo ilaa qabrii si geesseen hin deebi'etteen alas ammas irra wayyaa taateef isin qabriidhaan siin geetteen ammasumatti asu taalte tan inni duraan hin jaalanne san abbaa mana kiyyaa moo naa sirra hafa somaa wajjiniin qabrii seenaa badan jettee akkasi qabrii wajji seente dhageessanii tanni hedduun jaalanne sun eenyu jechuun keessaniin oolamu eessatti jechuun keessaniin oolamu nu hunda akkasi quba qabaadha. Anas atis warri dhaggeeffachuudha jiru hundinuu akkamitti naan jaaga. Tan akkasitti yeroo hunda jaalattu san qaama keeti. Qaama kan kee diddibachuu, tottolchuu, qaamni kan kee tortoree asumattu namni guyyaa duuna garree waan inni fakkaatu. Guyyaa suuraa isaa gaafa inni fayyaadhaatii fi ta guyyaa inni fayyaa dhabee guyyaa du'uu san guyyaa ijji akkasitti keessa kutte san mee wal cinaa qabi. Taafraffaadhaa tan inni jaalala maraatuudha waan takka isiirran jaalanne sun qaama kan keeti. Kara biraan an kutin. Tan ammoo aalee fi ollaa fi rahimaa fi hunda isii jechaa dhiise sun maali laaceelloodha. Namni qabeenyaa ji'ee rahima fi aanaa fi hunda saahiba fi jaalallee fi hunda ofirraa muree jira hin jiru. Laaceelloodha. Laaceelloon maal akka namuma jiruutu adda hirata. Nama wajjin hin awwaalamtu. Tasadaffaadhaati hafegaa. Tan taboodaa tan lammaffaadha hin dhusan sanoo maali tan ogguu jabaatte malee hin beekne sun eenyu rahima kan keeti obboleessa keeti obboleettii ta'e nama kan kee kan ogguma dubbiin si jabaatte mari'attuun roorroon na jabaate osoo isin jirtanii moo akkamiin taaka jehuun san gaa'ilaa qabrii si geessa dhugaadha awwaala kan kee si geessa arraan tana ozoonii fi ati duutee jirtuu hin dalagatu dukkaanni isaa cufa buhaarri isaa cufa maali obboleessa isaatti du'e bar nama isaatti du'e bar jenna inni ilaa qabrii si geesseetu basi jalaafa. Jaartiin ammoo ati waa takkaan quban qabne san tam yennaan dalagaatan ta'e gaggaarii tam hoggaadha qabde san tan qarshii dhibba cinaa dhiiftee ta kudhanii cinaa kannuudhaaf sadaqachuudhaaf zilaattu san isiisan saniif anis atis warri dhaggeeffachaa jiru hundinuu tan nu wajjiniin qabrii seentu tan nurraa nafne san dalagaa teenya gaggaariidha hojii teenya hammam takka kunuunsaa jirra. Hammam takka jabeessaa jirra, hammam takka eegaa jirra, hammam takka fageessaa jirra, hammam takka dhiyeessaa jirra. Quba qabna
quba qabdu angni yoo quba qabaat yoo quba qabda jabaadha gorsa waa hundarraa fudhataniifin karaa kanaanis isin hime. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.